ani mana marakkataa wayitee nuffadha hojjedhaayyuun surrii kosuma isa normaalii dhiiseen waan akka tuuttaa wayii guddaa ofirra kaa'ee itti dabale jechuudha irra isaatti. Achi booddee qabattootti gochuun immoo hin barbaanne wantichi bal'aadha waan ta'eef inuman qabadha deen ture. Lakka gaafa waltajjiirra dhaquu qabachuu hin danda'u maayikii sana qabata. So maayikii qabadhee isa kana numan gadhiise jechuudha surree isa kana. Innaa surichi bal'aadha garuu gadi hin bu'u jira garuu surichi bal'atee akkas. Surichuma keessan sossoqosse jechuudha gaa. Achi booddee utuma diraamaa hojjennu namni garmalee kolfeetu tokko keessaatii birriinuu kennuu dhufe. Diraamaa mutoo hojjennuuti. Dhufeetu abbaa 200 maal abbaa 100 malee abbaa 12 malee abbaa 12 fidee amanuu diraamaa hojjetaarra nuun hin barreenu amanuu fuudhee dirqimti godhe amanuutti adda isaatti po godhee chwaatti godhe. Achi booddee namitiin kun na biras dhufaa jirtedheen adda koo sirreesseef ga'a. Adda koo sirreessuuf lakkaan adda koo keessa kaa'uun barbaane. Giibii koo yookiin boorsaa surree kootii keessa kaa'u fedheetu dhabe. Inni irra keessa jiru surree jiru. Inni jalaan dhabu deema harkasaa keessa galche. Innaa yeroon hojjedhu akkasitti aan hojjedhan. Amma inni birrii keessa kaa'ee fixutti. Chaaman hojjedhe. Achi booddee inni na keessa kaa'ee birrii 100 sana. Na keessa kolfinee madabarreetu. Amanuu utuma hojjetu abbaan 100 irraa buute. Hirkaa buute adda isaa irraa hancufii gurbaan goge. Badaa bishaan hin fayyadamu fakkaatan. Achi booddee gaafa waltajjiirra akkas qarshiin bubu'u immoo yeroo walaloofaa walaleessanii warri sagantaa qindeessan dhufanii fuudhuni. Ayi jaalala horii. Achi booddee inni waltajjii qindeessu birrii fuudhuu dhufa. Amanuudhaaf. Fardee taasaan fuudhee darbatiirra buute. Achi booddee isa gajjedhu keeppii masaa wajjin fuudhe akkasumatti abbaa 10 birrittiis fuudhe namichi dhufeetu waltajjiirra ilaalee dhabee birrii argee dhufe immoo ga'a. Argeema dhufee mucaan akkasitti kaa'ee yeroo baanuti as keessaa fuudhee natti agarsiise amanuuni kunoo birrii 10 nan argadhe. Birrii 10 yeroo